Akafuni akamutan kabajam tota dawata tekenya kan dawata artan ku Finfinnee integrated broadcaster da Finfinnee integrated broadcaster amu dabaren dabare Oduuf Odeeffannoo simbrangenyu regenye tejra Oduuf Odeeffannoo guya ra simbranga wudan ana bomara aswa kasmas mubarak bashirifi gama oguma teknikatin lammi salamon nufana kan jiru yechuda amma tumuratti nufana ta sinjenna yero gari Oduuf Odeeffannoo kenya mubarak biya rati kan egelu biya kisati egelle kapti lejran kasne gama olympic tanis nijra unto nijran isarat kan dubanu ta me biye kisati egelu erga boma akuma artist bektu dimmi ijotae torbanota akasumasimo jiota sagali olini tifofu danka ajru dimma waldabde emotuma ferralla fi nanno tigray okanemo dabata nanno sana bulchature tplf wali walqabate dimmi dubbi ijota udannika sana leni kasna sana latti dimmon sudanis nijru ankuma tamakastemmo olympic tokyo tin level qabate wantonni kasno nijra jal qabarra jal qabu dafiga dabati gagarsa us side ethiopia ke setti semanta power dawonata assiste to kan sengerto tawon dawonna se kana ke settimmo wanto ta heddu wanto ta qoratelle ipsa media le biye ke sapia lati kenite ti kan sengerto sanalle rrecala saga dimma mergana momaratti dimma degersana momaratti kanisen kennite kananchananti ga us side akumaati bekso university wan ethiopia gutu angajechun dandamutti immota dubartota walqabate immota barubarsisu ratti immota bulchinsa gari ratti barsisu madan yokanimmo bifa degersatin akabarattoni gomsa gari qabatanin dabata hoji gari ojjecha jiruda dabatni kuniga semanta power gara ethiopia tilufudan da wonnata sisten nanu le tigray ke satti degger sina momanya ta ofanna fi wantoti namoma barbajsan amma tigray ka kabajra kanjerulle qoratte to kanisen jirtu kanan cinattimmo akuma waldabde nanno tigray raturemmo nanno amara nanno somale fi afaret le cewdan nannun waranan qabame jiru baballacha ta kayen jiru egan nanno wonkare ke satti hanguma waranni baballacha demu hanguma waldabde namma cha de namoonni akka malee buqqaatti kan isaan jirani namoota miliyoona shanii fi kumni dhibba lamaa ol akka isaan deeggarsa namoomaa barbaadan kaasteetu kan isaan jirtu ibsasee kanatti kanaan cinaatti immoo naannoowwan tokko tokkoon illee kaasuudhaan namoota hangamtu buqqa'e jechuudha illee lafa keessatti kan isaan jirtu egaan semanta paawar akkuma atis beektu waggoota hedduu dura utuu biyyi kun gara jijjiirama yookaan muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmadittiin ce'in dura dhimma dubartootaatiif jettee gara Itoophiyaa dhufte akka turte illee ibsa keessatti kaasteetti dubartootni yeroo sana gaafachaafii ture amma ba'anii bakkee jiru yeroo Itoophiyaan gara jijjiiramaatti ce'etee waraana keessa jirtutti biyya kana dhufe jetteetu kan isheen kaaste egaan namootni deeggarsa namoomaa barbaadaniif yeroodhaan akka bakka isaa ga'uuf illee nyaati ibsa si keessatti kaastee jirti kanaan cinaatti immoo kuusaa nyaati keessatti walitti qabu kan magaalaa Finfinnee illee daawwattee jirti mankuusaa kanarraa gaa nyaatni akka barbaadamutti qamadii isa ta'u wantoonni barbaachisan kallattiidhaan gara Tigraayitti imaluu hin dandeenye jettee kaasteetu kan isheen jirtu waraanni mootummaa federaalaa fi naannolee akka Tigraay Amaaraa kana keessatti ka'ee jiru kun immoo akka dhaabbatuuf Ameerikaan akka cina dhaabbattullee waamicha dhiyeessiteetu kan isheen jirtu. Jechuudha isheen erga dhaabbata gargaarsa USAID kana hoogganuu eegalteeti amma bubulteeti kan isheen jirtu duraan bara bulchiinsa pirezidaantii Ameerikaa duraanii Baraak Huseen Obaamaatti yeroo isheen gorsaa turte akkasumas yeroo Muhammad Gaddaafii fa'a angoorraa fonqolchan kallattumaan tarkaanfii waraana barbaachisaa ta'u akka qabutti yeroo isheen gabaasaa turte gaazeessituu akka turteedha Samantaa Paawari erga Itoophiyaan dhufeen dura ammoo gara naannoo ollaa keenya kan ta'e Suudaan deemtee kan turte Suudaan deemuudhaan namoota naannoo Tigraay wadhabdee waraanaatiin naannoo sanirraa buqqa'anii naannoo Tigraay keessa jiran iddoo isaanitti qubatanitti deemtetti kan isheen dubbiste erga isaan dubbiste booda haasawa adda addaati kan isheen taasisaa turte naannoo sanitti lammiilee kanaaf deeggarsi namoomaa baay'een akka barbaachisu deddeebiidhaan ibsaatti kan turte kanuma wajjin walqabate gama Itoophiyaattis kan dhufte kanumaaf jechuudha keessumaayyuu naannoo Tigraay fi iddoowwan biraatti waraanni kun babal'achuu wajjin walqabate
America fi michun ishee chuda kan ni lita jiran baayeen dufiti siti wajji wal qabati odeeffannoowwan hedduu kan biyya keessaa bahaati jirani keessumaayyuu ibsiseen galgala roobiidha hoteela sharaatanitti kennite wajji wal qabsise rakkoon naannoo Tigraay keessatti deemaa jiru hatantamaa dhaabbachuu akka qabu waraanni milishaan kanneen naannoo Tigraay keessa jiran bahuu akka qabu akkasumas waraanni gama TPLF-tiin jirus gadi lakkisee naannoo Amaaraa kanneen qabatee jiru keessaa bahuu akka qabudha kan isheen ibsite jechuudha. Waraana hambisuun barbaachisaa akka ta'ee fi waraanni akka furmaata hin taanetti kan isheen ibsite. Gama biraatiin ammoo naannolee waraanni kun naannoo biraatti babal'achuun akka nama yaaddessuu fi yaaddoo cimaa ta'etti akka ilaaltuudha kan isheen ibsite. Ameerikaanis yaaddoo guddaa jettee kan isheen kaaste. Warroonni hidhattoonni TPLF gara naannoo ollaatti haleellaa taasisanis dhaabuu akka qabanidha. Haleellaa kanaan wajjin wal qabsiisee lammiileen baay'een akka buqqa'aa jiranidha. Lammiileen naannoo Affaar irraati buqqaan gama 75,000 kan ta'an buqqaanii kan isaan jiran jechuudha keessaanirra. Walumaa galatti naannoo Amaaraa irraa ammoo namoonni 150,000 ol ta'an buqqaanii akka jiranidha kan isheen kaaste jechuudha. Kun ammoo rakkoo guddaatti akka ta'e kan isheen kaaste. Kanaaf lolli kun dhaabbachuu akka qabu furmaan guddaan nageenya akka ta'etti kan isheen ibsitu. Inni biraa muummee ministeera Itoophiyaa illee argachuuf yaaddi akka turtedha. Garuu muummee ministeera akka hin jirretti kan isheen naan jedhan jechuudhaan kan isheen ibsite. Kanas ta'ee san rakkoon biyya keessa deemaa jiru mariidhaan furamuu akka qabuu fi waliigalteedha. Kanaan alatti Seemaansa Paawer dhaabbata USAID keessaa namootni hojjetan yeroo kanatti ariifatanii hojjechuu akka qabanii fi maqaan isaaniitiin yookaan immoo namootni isaanirratti olola garaagaraa odeessanillee akka irra dhaabbatanii fi deeggarsi namoomaa bakka qabu barbaachisu yeroodhaan akka qaqqabullee kaasteetu kan isheen jirtu. Egaan dhaabbata kana qofatu hin taane akka biyyaattillee hawaasni dhimma kanarratti yaaddoo cimaadha kan inni qabu. Hawaasni hanga buqqaa deemu gaagaaminsi biyyaa qaala'insi jireenyaallee hanguma kanaa hammaachaa deema. Kanaaf dhimma USAID fi dhimma naannoo Tigraay kanaan biraa yoo dabarre dhimma Sudaanitti yoo dabarre gaariidha jedhee yaada. Garuu as biratti waa'ee tokko gaafatamteetti kan isheen turte yeroo hoteela sharaatanitti ibsitu mootummaan Ameerikaadha waraana TPLF kallattiidhaan deeggaraa jira jechuudhaan yeroo gaafatame dhaabbanni keessanis dhaabbanni USAID kun kallattiidhaan deeggarsa taasisaatti jira jechuudhaan gaafatamteetti kan isheen turte. Asirratti deebii yookiin mootummaan Ameerikaadha waraana TPLF kallattiin deeggaraa kan jiruu fi deeggarsi namoomaa kan taasifamaa jiru akkaataa seera baay'eetiin kan adeemaa jiru malee wanti nuti deeggaraa jiru kallattiidhaan hin jiru jechuudhaan kan isheen kaaste. Qaama kamiyyuu deeggarsa taasisuun gahee keenya waan ta'eef walumaa galatti deeggarsa kan taasisaa jiru malee qaama akka siyaasaatti fayyadamne qaama tokkoo fi kaaniif deeggaraa hin jiru jechuudhaan kan isheen ibsite. Kana wajjin wal qabsiisee keessumaayyuu koriidaroonni gama Sudaan jiran ammoo gama Sudaanitiin meeshaa waraa adda addaatti akka galuuf meeshaa waraanaafas ta'uu danda'a wantoonni biraa akka galuuf qaamoleen TPLF yookiin gama kaabaa jiran barbaadaa jiru jechuudhaan meedaalii adda hawaasaa irratti kan deemaatu jiru. Kanas gama adda addaatiin hawaasni xinxaltoon adda addaadha gama meedaalii adda addaatiin ibsa garaagaraa kan irratti kennaa jiran jechuudha. Kanas ta'ee san isheen erga Itoophiyaa daawwattee booda gama biyya isheetti kan deebitu. Akkumatti kaase kana dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee ammoo ministeera dhimma alaa Ameerikaadha Antoonio Bilinkenis ibsa tokko ministeera muummee Sudaan Abdallaa Hamurk wajjin akka mari'atanitti kan isheen kaasan. Isaan ammoo maalidha kan wajjin mari'atan aangoonni lamaan kun kaaba Itoophiyaatti rakkoo gahaa jiru kana furuudhaaf adeemsi naannoo san keessa jiru jechuudha. Adeemsi naannoo kaabaa keessa jiru mariidhaan furamuu akka qabu irrattan wajjin mari'annee jira jechuudhaan kan gabaasni bahe jechuudha. Gama gabaasaa meedaalii adda addaatti yoo dhufne ejensiin sagantaa nyaataa mootummoota gamtoomanii walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru gaarii ta'uu baatu illee Tigraayiin karaa Sudaaniitiif deeggarsa dhiyeessuuf hojjetaa jira jechuudhaan miidiyaan Associated Press kan gabaasee ture jechuudha. Kanaafuu ministeerri dhimma alaa Ameerikaadha Antoonio Bilinkenii fi ministeerri muummee Sudaan qaamoleen lamaan dhukaasa dhaabuudhaan waliigaltee irratti hundaa'uudhaan
akka waligalte biyatti sifi fidan jajjabe sufi wajjino jechuudhaaf akka barbaachisanitti kan isaan ibsan jechuudha. Kana kan maantumurree gara ajandaa keenya dhimmaalaatti kan dabarrota jechuudha. Eeyyeen egaa kana kanuma jennee ajandaa keenya biyya alaatti yeroo dabarru biyya alaas hin jedhamu waan Sudaan ollaa keenyatti. Ollaa keenyatti yeroo dabarru immoo Sudaan kibbaa erga gargar ba'anii yookaan erga addaa ciccitanii booda rakkoowwan hedduun lamaan isaanii gidduutti akkasumas immoo biyya keessatti mudachaatti kan inni jiru. Egaan kanuma walqabachuun itti aanaan pirezidaantii Sudaan kibbaa aangoorraa kaafamaniitu kan isaan jiranii. Aangoorraa kan isaan kaafaman immoo paartii biyyicha amma bulchaa jiruun kan isaan aangoorraa kaafamanii. Kana malees egaa gidduu kanaa wanti Sudaan keessatti ta'aa jiru guyyoota sadan kana keessa namootni aangoorra kanaan dura turan jechuudha. Aangootni sadarkaa naannolee irras sadarkaalee garaagaraa irra turan walitti qabamaatti kan isaan jiranii. Sababni walitti qabamuu isaanii kan ta'e tokkommoo paartiin yookaan humni waraanaa biyya sanaa bulchaa jiru akka ibsa baasetti egaa kan isaan walitti qabamuudhaan tariitii biyya kanaaf furmaata akka fidaniif ta'uutu danda'a. Garuu walitti qabama akka jiran kaaseetu kan inni jiru. Sanaan cinaatti Sudaan kibbaa egaa torban kana keessas aanga'oota haaraa yookaan immoo aanga'oota hedduu gara aangootti fiddeetu kan isaan jirtu. Akkasumas immoo teessuma mana mareessiitiillee lakkoofsaan dabalchiisteetu kan isheen jirtu. Egaan Sudaan erga waraana keessa seentee gaagaa'amiinsa hedduutu mudatee ni jira. Namootnillee daangaa irraa buqqa'uudhaan hanga Itoophiyaa keessattillee dhufuudhaan lakkoofsaan hangana jechuun kan ulfaatullee Itoophiyaa keessa qubatanii hanga irraallee kan jiran ni jiru. Kanaan alattis naannoowwan garaagaraa keessattillee buqqa'aniiti kan isaan jiranii. Kanumaan egaa Sudaan gaagaa'amiinsa hedduu keessa seentee jirti Sudaan kibbaa jechuudha. Sudaan kibbaa ni yaadanna erga ta'eeti erga isheen walbummaa isii argatte booda bara 2011 asii jechuudha. Walitti bu'iinsi gosa lamaan jidduutti kan inni deemaa ture keessumayyuu pirezidaantii biyyattiidhaa Salvaakirii fi ittaanaa isaanii rekmaachar jidduutti waraanni geggeeffamaatu ture. Lubbuu lammiilee baay'eedhaatiif sababa ta'ee jira. Lammiilee gara 1400 dhiyaatan kan inni ajjeefame jechuudha waraana kanaani. Kaan ammoo lammiilee baay'een isaanii gama buqqaatiitti kan deemani. Walumaa galatti Sudaan kibbaa rakkoo guddaa keessa akka turte beekamaadha. Pirezidaantichi amma ittaanaa pirezidaantichaa kan turan rekmaachar erga aangoorraatii ka'anii booda qaamni aangoo yookiin bakka isaanii kana bu'a ammoo qaama hoogganansa waraanaati akka turedha kan himamaatu jiru. Kun ammoo ammas biyya saniif keessumaayyuu beelli adda addaa naannoo san keessatti beekamaadha. Sudaan kibbaa keessatti wabiin nageenyaa kan jedhamu baay'ee tokko gadi bu'aadha. Amma ammoo erga pirezidaantiin kun keessumayyuu Riek Machar bakka adda addaatti kan isaan bakka baay'eetti kan isaan jajjaman keessumayyuu gama dippiloomaasii irratti hoogganaa siinerii ta'e yookiin geggeessaa gameessa ta'uusaa yeroo kiraayisii keessa yookiin yeroo walitti bu'iinsi ture san keessatti gama walitti fiduudhaan paartilee kanaa wajjin dhufanii mari'achuudhaan nama adeemsa gaarii irra ture jechuudhaan kan himamu. Amma ammoo erga paartiin isaanii aangoorraa kaasee hoogganaa waraanaatiin kan bu'e biyyi abdii baay'ee toramte yookiin yaangi isteetiin kan taate Sudaan kibbaa yeroo dhiyoo biyyi kun bara 2011 kan ishee waggaa 10ffaa erga walabummaa isheen labsattee kabajjeetu kan isheen turte. Egaan biyyi kun yeroodha yerootti walitti bu'iinsa keessootii fi walitti bu'iinsa Sudaan kan irraa cette waliinillee walitti bu'iinsi garaagaraa tureera. Haa ta'uutii garuu akkuma atis yaadattu muummichi ministeeraa Itoophiyaa lamaan isaanii bifa araaraatiin walitti isaan erga fideemmoo haalli gaariin gidduu isaaniitti mul'achaatti kan inni ture. Haa ta'uutii egaa itti aanaan pirezidaantii Riek Machar aangoorraa paartii isaaniitiin akaafaman malee bakka isaanii bu'uudhaan immoo namni qaama waraanaa keessa ture yoo bakka isaanii dhufee bu'aatti akka jirudha kan haasa'amaa jiru. Leetinaal Jeneraal Simoon Geechoo Duhaale nama jedhamudha kan bakka isaanii bu'ee hoogganu. As biratti haati warraa Riek Machar illee ministeera ittisaa keessa kan isheen hojjettu. Garuu ammaaf waa'ee Riek Machar aangoorraa ka'uu irrattan rispoonsii waan tokko akkan dubbanneedha gabaasni Aljazeeraadhaa kan mul'isu jechuudha. Walumaa galatti yoo fudhanne biyyoota Afrikaa adda addaa keessatti qaamni hamma san siviilii ta'u yookiin ammoo hamma san waraana keessaan ala ta'e jechuun gaama siviilii ta'e hoggansa irrattan baay'ee isaa kan hin turredha. Sababbiin isaa maalidha? Biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii kan itti amanaa jiran yeroo ammaa kanatti kan
humna warana tayokin kama hidat tikan isana manajeran kuna mo gama civil war yokin warana wal warini tikan isana DMC su kana fibiyun Afrika bayen wobi gama kanan enkaban gababa techo la sababu nisa ni ada noti biyut Afrika baye sika Sudan da Afrika Mali fura chudan dirna Mali kesi yodim ne Uganda biyut baye kesi sawutuma kamni hidat yokin mo kamni warana gigisu gama ngoto dufun lemilen kumata matila kama ngana jifamu dinagden kan burkutaw siyasni kan bawfi wul magalatin lamilin bela hamma dumatit kan san satlamani kanaf biyet fakenya amma asumarati libyan yero presidenti sani durani muhammad gaddafi ajjefamu unna warana tu gara angot dufe sanabode wal tibuin si hamana machade mudan jarra tokko oldu betede biun sirni bitafi gurgurta namo male jelqabu jelqabe to kayne ture namoni bitamani gurgura maturan Bartrade is a dur mesha mesha and jiran amamu nama naman befa jiru fakatun Libya kesatti gurgurtan garballe jalqawme to kandure kanaf omni warana yo kambiya bulchute jarra lam sadile dubat tarkam fachu nidandama kanaf Sudan garful ratte wanta Same with Tuga, one Magari, how we nafi, a Mafgaru, Kanan Kanumajene, Satin Kenya de Majra, Imma Olympicita, the Ruti, Imma Olympicit in Mo, Torban Kanagutu, Olympicing Gefamatjra, Athletics in Ler Gedelcabe, Torbanka at Karinejuru, Gama Athletics City in Gatorban Kanakesati, Ethiopian Kabial, Bia Kenyati, Medalia Worki, Tokofi, Medalia Meti Tokofi, Medalia Nasa, Toko Argane to Karinjuru, Kananiga. Akadrani ta ubatulle charagari garful rat maratoni dan gamadu berto tatif iratin guya sambata duratif guya dilbatani geggefama sunille Ethiopian atletoni Ethiopia egumsa yokan akka addunyatille akka ega majrani akan kafama tejru sananatimmo metra kuma kudan Kandubarto Tatini, Guya Sambadranis Nige Gefama, Akasumas, Metrokuma, Bashanin, Jimata Boru, Kangi Gefamuta, Kananiga, Anga Mati, Woldurgomi, one Olympic Gefamajranin, China, Rachala, Yokan, Medalia, one work, Hedur Gachuran, Serkato Kofar and Rusajerti, Akoliga Latiwaliti Idamud Animo, Medalia Meti, work ATV, Akasumas Nasa, Welti, Yokan Idanut Animo. American head dosa waliti sa sabachuran sarakato kofara kanjirtu taetu kamulat jati juru asumarati wanti ankasu barbar to koyo jrate American kesati namni worki irrachala yokan medalia irrachala shan waliti kabachuran sutto sarakato kofara juru le lami Amerikati namti chikuniga medalia one worki shan undisayu warkeda meeting kesan jiru bishandaka bishandaka ratti agarsisa won gargara agarsisudan nama jaba jedamun aniga woldurgomi gargara qaba bishandaka ni metra won gargara qaba akasumas gosota gargara tikayni qabu workeshan nama tokko kamfuratelle america to dursat jira american ga umsagari akuma durani olympici rio ratelle bifuma kanan kan sendursat turte hatawti garu wedetibu insi bifagura